Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kottaame nama seenaa tokko wajjin wal isin barsiisa. Kabeeytan ammoo isinii yaadachiisa. Dhiira biyya teenyaa nama zamana dukkanaa qaroome, zamana namni if hin beeyne keessatti if beeke, ka seenaan isaaniis barrooytee jirtu. Garuu warra Islaamaa keessatti bootaa guddoodhatti kan gara fuulduraatti illee barraa'uu qabdu. Namuma bakka tana dhufeetiitu beeka. Namni hin beekne illee baradha. Mootii gaafa dukkana Abbaa Jifaariinii wal isin barsiisa. Masgida Haramaa bira jirra. Laal, naahiyatu Masjid Haraam, moggaa Masgida Haramaa asumaan gadi baane, karaa kanaan achi isin qaxxaamursiisee tumani osuman isin hin fageessine. Mee ajaa'iba Rabbii, ajaa'ibatul qudraa! Wallaahi, fooqiin adiin isin agartan tuni ta Abbaa Jifaarila. Laal, fooqiin adiin isin agartan tuni jaarraa dheeraa duratti manni kun dindila kanaa achitti. Laal, manni isin agartan kuni mana mootii Abbaa Jifaari jechuudha. Laal, manni isin agartan kun mana mootii Abbaa Jifaari. Adiin dindilaan gamatti agartan kuni mootii Abbaa Jifaar. Masgida Makkaa bira jechuudha. Akkanatti shaari'a karaa kanarra fooqii hedduu akkana ol jira. Asiin Masgida Haramaatirraa bakkuma tanaan gadi baane, jaarmayni asitti ijaaramaa jiru kuni ka masgidaati laal. Ni agartanii gama sanitti jecha. Karuma kanaan gadi baanee asumaan akkanatti deemaa dhufnee amma salaannee baane, kottaa isin agarsiisa. Makiinaa kana biraan achi baaneetiin isin daawwachiisa. Oo. Awoo, baasana dhaabe hoo bira si biraan dabra oo mana akka silaa kunoo laala, funduqa fooqii Abbaa Jifaar, mootii gaafa dukkanaa, gaafa biitii teenya if hin beeyne keessatti ummata Arabaatillee gargaaraa ture. Zamana san keessatti biyyi teenya if hin beeytu gaa. Namni kun nama akkanaati. Fooqiin isin agartan tani ammaan jala dhaabbachaa jiru tuni fooqii mootii Abbaa Jifaarii jechuudha. Kottaa maqaa isaatiin ragaa wajjin isin agarsiisa gaa, warri hin beekne. Warri beeytan silaa yaadadha. Seenaan namaa haa barreeytu. Namni dhokate haa mul'atu. Namni kun nama biyya teenyaatiin baana bar. Rahimahullah. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Rabbi rahmata haa godhuufi. Isaa mootii Abbaa Jifaaris si kaase yoo jettani. Mootiin Abbaa Jifaar ganda keenya bar. Egaa boo. Ee wallah. Unzur. Kun olaal maqaa isaa. Dubbisaa, warri afaan Oromoo beektan. Dubbisaa kunoo. Maal jedha waan kun? Waqfu Sultaan Muhammad bin Daawud Abbaa Jifaar jedha. Dubbisaa kunoo. Maqaa isaa kun. Waqfu Sultaan Muhammad bin Daawud Abbaa Jifaar أحد ملوك الحبشة من سنة jee akkasin lakkaawa kunoo la. أحد ملوك الحبشة jee akkasin lakkaawa jechuudha. Waqfii waggaa dheeraa dura mana kana kan ijaare biyya tanatti Abbaa Jifaarii jechuu, rahimahullah, qabriin isaa jannataan haa guutamtu. Namni yeroo san keessatti beekuu baatus addunyaan Islaamaa zamana san keessatti nama kana beektee jirti jechuudha. Agartanii mi? Rahimahullahu rahmatan waasi'a, Rabbi jannataan haa qananiisu. Asmaanuu Abbaa Jifaar yaadachuun sunnaa osoo hin ta'in dirqama keenya jechumaaf insha Allah. Asiin Masgiida Haramaa bira fooqii tana duubaan Masgiiduma Haramaatu jira. Masgiida kana duubaan, fooqiilee tana duubaan Masgiiduma Haramaa jira wallah. Karaa guddaa asiin gad deemu kanarratti zamana san keessa Araballee garaa waan tureef kajaare jechuudha. Insha Allah haa yaadannu, nama seenaati. Abbaa Jifaar rahimahullahu rahmatan waasi'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kottaame nama seenaa tokko wajjin wal isin barsiisa. Kabeeytan ammoo isinii yaadachiisa. Dhiira biyya teenyaa, nama zamana dukkanaa qaroome, zamana namni if hin beeyne keessatti if beeke, ka seenaan isaaniis barrooytee jirtu, garuu warra islaamaa keessatti bootaa guddoodhatti kan gara fuulduraatti illee barraa'uu qabdu, namuma bakka tana dhufeetiitu beeka. Namni hin beekne illee baradha. Mootii gaafa dukkana Abbaa Jifaariinii wal isin barsiisa. Masgida Haramaa bira jirra. Laal, naahiyatu Masjid Haraam, moggaa masgida Haramaa asumaan gadi baane, karaa kanaan achi isin qaxxaamursiisee tumani osuman isin hin fageessine. Mee ajaa'iba Rabbii, ajaa'ibatul qudraa! Wallaahi, fooqiin adiin isin agartan tuni ta Abbaa Jifaarila. Laal, fooqiin adiin isin agartan tuni jaarraa dheeraa duratti manni kun dindila kanaa achitti. Laal, manni isin agartan kuni mana mootii Abbaa Jifaari jechuudha. Laal, manni isin agartan kun mana mootii Abbaa Jifaari. Adiin dindilaan gamatti agartan kuni mootii Abbaa Jifaar. Masgida Makkaa bira jechuudha. Akkanatti shaari'a karaa kanarra fooqii hedduu akkana ol jira. Asiin masgida Haramaatirraa bakkuma tanaan gadi baane, jaarmeyni asitti ijaaramaa jiru kuni ka masgidaati. Laal. Ni agartanii gama sanitti jecha. Karuma kanaan gadi baanee asumaan akkanatti deemaa dhufnee amma salaannee baane. Kottaa isin agarsiisa. Makiinaa kana biraan achi baaneetiin isin daawwachiisa. Oo. Oo, baasana dhaabe hojii bira si biraan dabra oo. Mana akka silaa. Kunoo laala, funduqa fooqii Abbaa Jifaar, mootii gaafa dukkanaa, gaafa biitii teenya if hin beeyne keessatti ummata Arabaatillee gargaaraa ture. Zamana san keessatti biyyi teenya if hin beeytu gaa. Namni kun nama akkanaati. Fooqiin isin agartan tani ammaan jala dhaabbachaa jiru tuni fooqii mootii Abbaa Jifaarii jechuudha. Kottaa maqaa isaatiin ragaa wajjin isin agarsiisa gaa warri hin beekne. Warri beeytan silaa yaadadha. Seenaan namaa haa barreeytu. Namni dhokote haa mul'atu. Namni kun nama biyya teenyaatiin baana bar. Rahimahullah. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Rabbi rahmata haa godhuufi. Isaa mootii Abbaa Jifaaris si kaase yoo jettani. Mootiin Abbaa Jifaar ganda keenya bar. Egaa boo. Ee wallah. Unzur. Kunoo laal maqaa isaa. Dubbisaa warri afaan Oromoo beektan. Dubbisaa kunoo. Maal jedha waan kun? Waqfu Sultaan Muhammad bin Daawud Abbaa Jifaar jedha. Dubbisaa kunoo. Maqaa isaa kun. Waqfu Sultaan Muhammad bin Daawud Abbaa Jifaar أحد ملوك الحبشة من سنة jee akkasin lakkaawa kunoo la. أحد ملوك الحبشة jee akkasin lakkaawa jechuudha. Waqfii waggaa dheeraa dura mana kana kan ijaare biyya tanatti Abbaa Jifaarii jechuu. Rahimahullah, qabriin isaa jannataan haa guutamtu. Namni yeroo san keessatti beekuu baatus addunyaan islaamaa zamana san keessatti nama kana beektee jirti jechuudha. Agartanii mi? Rahimahullahu rahmatan waasi'a, Rabbi jannataan haa qananiisu. Asmaanuu Abbaa Jifaar yaadachuun sunnaa osoo hin ta'in dirqama keenya jechumaaf insha Allah. Asiin masgida Haramaa bira fooqii tana duubaan masgiduma Haramaatu jira. Masgida kana duubaan, fooqiilee tana duubaan masgiduma Haramaa jira wallah. Karaa guddaa asiin gad deemu kanarratti zamana san keessa Araballee garaa waan tureef kajaare jechuudha. Insha Allah haa yaadannu, nama seenaati. Abbaa Jifaar, rahimahullahu rahmatan waasi'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share godha.